Mungkin jechu hungurgurin lambitin torban tokko gaya ummata kana biyya keenya reessa me qawwee waadiif nu qawween silaahu haq awaa naqaati qawwee malati ummannu kuni labatu gadhiisanii deemuu dandeen jechu atumatumaan hun dandeen me isaan ku walqixxummaa ni amani dimokiraatii baantantanatti ni amani namanan inumaan taatu ku isaan dimokiraatiin waa naqaat waa namni oggolummaan walqixxummaan jiraatu jechu sun isaanitti nahasa jechu isaaniif nahasa waan isaan miidhaati jechu ilmaan naftanyaa hangamillee biyya mirgina maatiitiifun biyya dimokiraatiin jedhu biyya namni walqixaa amada fedhee haa jiraatu hoggoo Itoophiyaa gade waan san kaafee jedhu wanni tan daandurree santu keessa jira daandurree jarmii yertee hanqarroo san waan qabaniif jecha hin fayyan jechu doktorri fayyisuus hin jiru jechu barnoonni fayyisuus hin jiru jechu orma kana akkasitti gaa akkuma dursanitti haanu jiraattu gatii feete haa fudhattu Oromumaan Itoophiyaa tiifatan jechuu ilaarratti somba dhaban onnee dhaban sombaan nama sossohayan numaani iftiisan numaani am boruu lama kabiraa dho amma arrallee boruu nu qophaa'e jechuu kabira arra waan biyya keessa deemuu dhageessan kabiraa la dura lafa kaayate jechuu nuti eessarraa jira duuba kasanarra hay xiqqoo qabnu walitti kannuugan gaafa tokko gobeellatti qawween oo keenya nabaan qawween qabu duuba akkam ta'an haa tolfannu laga kana keessatti yoo tolfachuu wallaallee haa bitannu horii ni qabna walitti bunee horii haa bitannu qawwee kun namni gurgurarraan kana guutamee jira addunyaa keessa riigaa lama walitti baafnee namti namoonni horii yoo qabne horii keenya haa bitannu gaafatan akkasiin jeeni jechuudha yoo horii dhabne isarraa hiikannu jechuudha amma gaa yoo nuti har'aan kanallee duuba Oromoon hoggaa furu cini namti gaafa illee sillaan gadi du'anii cini namti oggusatii cini namuu deemte amma oggulama cini namti jechuudha tabbaa saana hedduudha tuni gaafa illee sillaan du'anii cini namne guyyaa mangistuun baqateetini cini namne arra hadafa jechuudha namni hoggusa cini namu oggulama cini namu jamma imaasinu hoggulama namni gosa boolla takka keessatti qaawa tokko keessatti cini namu jenna duuba akkasii jaallan teenya gaa bilisummaan faaya qalbiiti nuura jechuudha namni bilisummaan qabne if duruun arku yaaduun danda'u yoo yaade duraa facaasan jechuudha namni gartee namni bilisummaa duraan qabaate hogguu dhabe irratti ni beeka jechuudha mi'aa isii beeka jechuudha bilisummaa gaafa qabnuu fi gaafa hin qabne wal dura qabne haalaan gaafa qabnu sana loluu dandeenya yaada qabna heera ajaa'ibaa kana hundaa'u bilisummaa irratti waan kana walitti mariidhaan tolfanne jechuudha arramee nam tokko walitti qabamee waa godhuu danda'u jechuudha dhamaana jechuudha sanii jecha if qaru wal qaru seentara bakka hunda ijaarrachuu biyya jiran keessa namni walitti dhufee bakka galgalu walitti dhufee marii walii dabarsu bakka ilmaan isaaniitti waa barsiisan wanni akkasii ijaaramuu qabdi jechuudha yookaan kanuun faayidaan hin jirtu jechuudha maal godhuu dandeenya akkasitti gaa qaabsoon tuni hafuura jechuudha qinsa namaa kenniti qalbii nama jabeessiti jaalala nama fiddi namni hojii qaabsoo godhe obboleessira walitti dhiyaata jechuudha hasharrii bare adur sharrii yaadullee sharrii dhiiseeti lashoo markata jechuudha qalbii isaa keessatti lashoo markata jechuudha qaabsoon dhiiga warra biyya jaalatuuni bilisummaan qaabsoo warra biyya jaalatuuni biqilti abbaan fedha kabiraa biqilchuu hin danda'u ka biyya jaalatu ka ifin goggoone gartee dhugaadhaan if kennuu saniini biqilti jechuudha guddatti namni bilisummaa hin qabne sareedha jechuudha sareenlee saree fayyaa hin qabne ta namni halaalatti dhagaan dhawu dhagaan firra ari'uusan jechuudha biyya isaa keessatti waan saree ta'eef alagaa ta'ee jiraata jechuudha dachii isaa keessatti ummata isaa lafa isaa gubbaa irratti alagaa ta'ee keessummaa akka nama biyya alaatii dhufetti akka fedhan godhan fedhanni hidhan fedhan gadhiisan fedhanni jeesan akka fedhan godhuu danda'an jechuudha haala kanaan hin jiraatan nama bilisummaa hin qabne haala kanatti jiraata jechuudha osoo inni arkuu qabeenya duraa fuudhan maata akka godhuu hin danda'u qabiyyoo isaatiin osoo arkuu horii isaatii qabeenya isaa hunda zarafanii fudhatan jechuudha wanni takka godhuu hin danda'u jechuudha saamama kana garan amma gadi galotaa jechuudha nam tokko hogguu waa irraa fuudhan du'uu qaba jechuudha hogguu harqasaas irraa fuudhan jechuudha takkaanitu dhabbiin duuti ajala malee taatu qaaxaroo malee taatu ati yoo guyyaa sana haqa keetirra loltee duutu gaarii uyi namni ilmi keetiis akkasitti qalbii yaada saniin guddata jechuudha hogguu ati qabeenyi keetirra duute ilmi keetii wanni guddatuun sani jechuudha yoo ati qalbii dhafa garsite yoo ati sodaa garsiifte akkasumatti guddata jechuudha waan kana ta'eef haqa fi irra du'uun
tuni ayaa ummataati ayaa mataasaati ayaa ilmaansaati ayaa oromootaati oromoon irraa gammaddi jechuun amma shukuutiin fajjeessu fajjeeti manama masun maal bani aadami maal maal bineensamu namni kamii fajjeessa maal namni jadura taa'u ta'e amma dhiyoo tana shukuutiin mataa fedhee jalbii kan obbo viidiyoo tokko maash dhawa amma ilmaan isaa akkam ta'an namni laaluun jiru osoo immoo inni guusa namni keessan dhahee ajjeesanii namni na haafi jechuudha arra namni kubba qabuun jiru inni fajjeessa jedha dhaqeeti makiinaa keessaa shukuutii fudhatee fi gadhiise hangas maal namni keessan hin dhahin hogguusan sila dura dhahee qoman lakkaa'e fedhan haa ajjeesani fedhan badala isa ajjeesu akkasitti gaa duuba bilisummaan ni barbaachifti jechuudha lolli